Izaara haa fudhatu. San wajjiin ammoo aadaa Arsiitti isitti achi deebi'ee gad si dhiisa. Yoo kun dogongora guddaadha. Dhibbarraa dhibba. As bahee Kadiiri yakkisiisa. Faqa daqiiqaa takka daqiiqaa lama. Sanumaaf Intaa akka dhumatti. gudduu nu dhukkubde sheekha wantummaa Saniif as taa'u jirra. Neefuuma kanaaf. Ay fidaa Sanumaaf as taa'u Kadiiri. jirra. Ay fidaa Kadiiri matama Kadiiru ay fidaa. Turaa isinin dhufaa turaa Salaatee hin as bahinaa. deebi'aa jedhee akkasitti beektanii isa Salaatee eeguu deemuu jirra jira. nuti amma. Kunoo Afaan haadha waa manaatti bakka balleesse, afaan waa bakka balleesse, qabee taa'u jira. waa tolchuun dadhabu, harki waa balleesse, waa tolchuun dadhabu. Isiin Afaanuma kaleessa haasofteen haasawii jechuuf amma nuti. Xumurra irra jirra malee amma dubbii akkas gara hin gaggalchinu. Ali awwali ma Ali awwali marra argee intala Arsii tawaa hattee baddu wallahi awwali marra gurra kiyyaan dhagaye. Maal abbaa. Wallahi qoratamuu qabdi isin maanu eessa akka ta'a. Wallahi dhugamaa mana. Li awwali marra. Maal abbaa. Amma kaa kun ustaaz fixanii sonaa Kadir Khalifa ani rafaa osoo kana dhiiftanii yoo abdii. Eessa raftan irra finaa. Irraftu dubbii si harkaa qaba sirna harkaa qaba ustaaz ta dhugaa ta biyyoomaa ta waloomaa ta rabboomaa dubbatanii ta namoomaa situ harkaa qaba. Dhaddachi si harka jira bokkuun si bira jira ustaaz itti dhufanii tan namaatiif ta rabbii dubbatan malee wanna si keessaa Abboo qabatu dhayata hin jiru. dhayata Faay. onnee dhayata onnee takkaatiin waan dhayanne waliin dhaanne fakkaata amma wanni ustaaz haasawaan barbaadu xumurre. Dubbii tiyya Arsoomaa guutuu Arsitti kennadhee jira. Anoonni irraa dubbadhu takka hin qabu. Agas biran dubbatin ati deemi ofirra. Ati callis hin dubbatini amma dhiisnaa fi nuti harkaa qabaa dubbii bakka dhiis. Gurbaa manuu fiddaa taa'i ati mee. Awwaa isinii maa waa takka isinii immoo Oromoon teenna dhibbaa fi nama 1800tu jira mi'a jala. Oromoon teenna kutaan 11 hadaaraan isii garagara. Intala takka wayita fuutan ganda tokko kadhattanii Shawaa ta'e Wallagga ta'e Oromoo walitti horuu qaba. Eenyummaa isii akkaataa gandi sun ittiin bulu barattan malee fuudhinaa yookiin bala bu'a. Amma akka Kadiir kalee dubbate sun nu biratti balaadha. Ibidda qabata. Ustaaz nuti ila amma nuti maaliin deebine beektu nuti amma anii fi sonaan warri as keessa jiru amma hedduun hin jiranii gadi bu'anii nu dhaggeeffachuu jiran ta'a. Tokkoffaa mucattiin een firummaa ni qabdi moo hin qabdu intaluma waliinuu akkamiin mana dhuftee eessaa dhuftee kana beektanii addaan nu baasaa jennee dubbanne keessaan. Amma san godhuufuu waan badiin beektee kan uumamteef gabbaatee Arsii jettee Arsii arrabsite. Jechi akkasii sun ammoo beektee eegamu. Sirriidha. Waa ka balleessu gosti erganne Arsiin hin kaayanne badii qabdaa afaan jetteen gabbaa'ite ammallee dhiifama gaafadhuu jenneen nuti. Dhibbarraa dhibba. Amma wanni biraa wanni guddoon ustaaz amma wanni bakki nu laalle maal akka ta'e beektu amma warri ijoolleen teenya TikTok kanarra jirtu akka nuti itti hubannu akka isin itti hubattanitti nu hubattu. Mucaan kun amma intala teenya of jalaa qaba. Mucattiin kun buqqe. Amma bultii isaanii kanaafuu walitti tolchuuf bultii isaaniituu qajeelchuuf waan gaarii hojjennee waan gaarii waliif keenyee warra beektee kaa wal arrabsuuf qophaa'u illee duuba deebifnee dubbii qajeelchinee baana jennee akkasitti hojjechaa jirra malee akka beektanii kaa emotional ta'ee namni keenya waan hin taane godhu san godhuu hin barbaannu nuti. Akkana qabbaneessuun bareeda galatooma ulfaadha. Ittiin dheeressinaaf jedhe. Hin dheeressi. Ittiin dheeressinaa. Amma dubbiin xumuramtee barree amma dubbiin tanumaa sona kaliifaan irra faase osoo ganna dhiistanii yoo. Dubbii akkamii bira raftaree fixuu. Mee akkana goonu hoo dubbii tana soddaaddan kiyya obboleeyyan kiyya foon kiyya gurbaan lafan dandamne silaayis waan jeejee. Lafa silaahuu anumaa tolchuudhaaf dubbii tana fudhate dubbii tana eegaan fudhadhee seenee bakkaan irraatti dheessuun qabu isinillee isin qusachuudhaaf isin dadhabsiisuun barbaadu. Gurbaan lafan dandamne waaniin keessaan fixu itillee raga taa'ee fixee dhiifamallee afaan isaatirraa sagalee isaatirraa barbaadanillee bakka isaa bu'ee reefullee waan jiru dhageessanii. Hunda keessanuu dhiifama isin gaafachuun barbaada waan hin balleesseef anumaa dhiifama. Isin itti na kadhattanii oduu hin taane anaa isin kadhatee dhiifama isin gaafata jee waan sanis achuman naa qabdanii itillee irra gattaa'ee dubbii tana fixee waa hundaayyuun isinit deebi'oo fayyisaa keessan fudhadhee qabadhee. Maal jettan ustaaz? Walitti fudhaamee sonaan tun dubbiin teessanii nu tasaraa tana malee hin beeku. Maarree sona akki jenne. Maa isin dura dubbannaa Dhabni gurbaa dhabni Waa hin dubbannu. teessanii hin beekan. Teessanii tun. Isaan nuu kennani. Fudhadhu. Akki jedhu maarree quba qubatti aanutti hidhani. Kaliifaan nama gurbaatii rakkoo gurbaallee waa hundaafuu qoradhee xumuree ani isinitti deebi'e. Badii amma inni beektee kaa badiin teenne hidhee fudhatuu miti gurbammaan gabbahee badiin tiyyaa arsii naa dhiisa. Soddaa keessanii buqqee teessan of jalaa qaba. Intal teessan of jalaa qaba. Arsii naa dhiisa ana isin balleesse. Jedhee dhiifama haa gaafatuu. Haadha abbaa ammoo haa fixatuu. Tana nu yaaddi qalbiin. Maarree nulleen ta jenne olomaallee nu dura jirti ta jette kaleessallee arsiin hin mari'anne harargeen hin mari'anne mana ofiitiin illee laallanne miidiyaa kana wabii godhatee haasahee akka mucaatti mucaan ilma keenna ilma Oromooti hunda hiddaa hundee walitti qabna homaa nuun hin geenne bakkaan qoranne battalaan laalle ol utaalee miidiyaa irratti himate har'a sirni dhufnaan sirna keessatti kaliifaattu qabatee dhufe gaaddisa bultuumiif odaa roobaati hangafa wal jala jira akka namaattu akka dubbiittu walitti fakkaatee walitti dhufte fakkeenyummaa san keessatti hin gungumadha keessatti hin laalladha kal'oo irra taa'ee laalladha dubbii kaleessa miidiyaa sooshaal miidiyaa 3-4 oliif fayyadamee jedhe asuma gubbatti gad haa buusee afaanuma saniin jedhu dubbiyyuun dheeressina dheeressuulleen sirrii miti milkiin dhugaatiif ta haqaaf ta amantiillee afaanuma kaleessa jedhe saniin as bahee haa dubbatu na fayyisaa anilleen akkasii fayyaa sirnillee akkasii fayyaa warri amantiilleen akkasii fayyinaa wanti walitti qabnu wixineen teenna guddittilleen akkasii fayyitii tan anuu hin fudha kaliifatu jecha isaatiin jedhe maarree murteessaa kiyya. Tajilbaata sirnaa ta gollichoo keessattuu laalla arsiidhaan siin gahadhe jette intalli teetii siin gahadhe jette sirni keetii siin gahadhe jette jilbi keetii siin gahadhe jette tajilbaatii suni ta afaanii ta qilleensaa qilleensuma gubbaa dhufti qilleensuma kana gubbaan dhiyaatee itti haa deemee afaan saniin jechuma kaleessa jedhe saniin haa dubbatu falaa malaalree warri nu duraallee warri haqaa faqqii argullee jedheeti sanirra gara dhiibbattuun qabdaare. Maarri hangarri dhiibbadhu hin jiru. Eega badiin kee jedhee qabatee natti hin dhufe. Anillee irraa fudhadhaaree hin fudhadhaa. Afaan kaleessa haasaweeni afaan kaleessa badaa haasa'ee gurra ol na baaseen gaarummaa kiyya mishooma kiyya soddooma kiyya na haa tolchu. Gurra kiyya bareedaa ka kaleessaa. Gurra kiyya ka qajeelaa ka kaleessaa. Akkuma beektanii kaleessa dubbateen adhallee bahee gurra kiyya ka kaleessa gaariidha. Ka kaleessa soddooma kaleessa akka gaarii walitti qabnu nu haa tolchu jedha malee maal jedha. Tanuma qaba jedhaan son. Dhugattana qaba. Haqattana qaba. Alla magantaa ulfaadhaa. Ayyee. Itti dabaladhaa kaanullee takka takka itti darbannaa beektanii. Ayyee gunguma fudhadhaa rakkoo hin qabu. Gungumaatu nama gunguma. Yoo waa hambifne. Kaleessa intalatiyya Tigireetti hin kennine Amaaratti hin kennine. Ilma kiyya sanyii kiyyattu kenne. Ilmi kiyya sanyiin kiyya akkamitti as deebi'ee na arrabsa jechuuttu na aarsee kana na argi jedhaani kaliifaan. Bara himanne maal akkami qabannaree sheeka sodaanna. Qabaa keessaa naqa. Murteessaa. Allah rakkanne maal jette subhaanallah. In jennaa silaa kaliifaa amma ustaaz soo kaliifatti achi qabuu baattanii kaliifaa waan maraa kaleessa fudhatee isin jala jira bobaateessan jira sirna keessan jira malkaateessan jira malkaa guddichi jira odaa roobaa jira walittuu dhufnee kalee walittuu dhufnee dugdaa walit jirraa qaamaa qalbii walitti jirraa amantaa walit jirraa sirnaa walit jirraa namooma walooma walitti jirraa kanaafuu sitti dhufee ganaa intalaa sirraa sitti dhalachuu deema akkasitti dhalatee natti xiqqaataa ganaa guddina keetiif ulfina keetuu argee sitti dhufee nuun jedhee dhufee san akka isin hin kaafanne isin qabachuuf xiqqoo sodaadhe malee. Abu Mus'ab dubbii balleesse jedha qabaleen tokko asirraa eenyus ee balleessee jira maa waa quraana taate Hin balleessine ustaaz wallaahi hin balleessine amma waan isin irra nuu baatan tana sona sa'aatii meeqanii taana urgatirra teenya abdi mana biraarraa gara nakiifti gooneemi. At least sa'aatii 4 keessa jirra wallaahi. Yes mana biraarraa gara nashiifti goone ustaaz dubbii dheertuu qabannee as geenye beeka dhugaan isin gunguma gungumaan finnee gurbaan hojii lamatti asadi as keessa seenee laal warra firaallee ofirraa nurraa fincaanaa jennee ofirraa kaafnee nullee baanee deebinee akkasitti amma bakka tana keessa jirra nuti. Wallaahi ifaajee teessan ana balleesse jala kanaayyuu komantii kunoo dubbii balleessan jetti. No, hin balleessine wallaahi hin balleessine. Waan nama kana kaliifa makana jaarsa gamaan godhina jaarsa gara kennaa godhaam tokko tayaa fixa. Oromoodha. Kenna innuu kenna wallaahi. Itti fudhatina. Lakki baraa nama gargara gama hin baafne gama hin baafne nu gama hin baafne gama hin baafnu namallee rabbii warra sanillee nu godhin osoo waan sanuu goone namni isin warri waa himu warri guddoon dhugaa dubbatuuf qulqulluu dubbisee qulqullaa'otatti dubbii geessu ergaa geessu karaa nama qajeelchu isinuun dhuftan ragaan dhugaa rabbiitti guyyaa rabbiitti namoota sheekota olomaata keessanii rabbi bakka kana nuu fide an gammachuu itti qabee laqoma dhaadhee isin bira jiraadhee areeda isin hin qabadhu if qabachuu jira kunoo if qabachuu isin dhuftanii as keessa dura dhaabatte. Nuti Oromoo kulliif dalayna Oromoo kulliif uummata sikkoo. Kanaafuu hin barbaachisu. Wal jaalala kaleessaa saniif jecha tokkummaa keenyaaf jecha wal tuttuquun gaarii miti. Miidiyaan kun keessattuu TikTokiin kun waa hedduu balleesseera. An by the way Facebookii baay'ee galateeffadha. Amma waan jedhu tokko mee waa dubbannaa jettu Abu Mus'ab sirraan bareeddu wanni kun hawaasa walitti bu'uu dhiisee eessa taa'an irraan bareedna beebeki. Narraa bareeddu. Namoonni kenna ustaaza kiyya namni kenna waa sadi qabata. Bubbee qabata, bishaan qabata. Malkaallee hin beeku bakka ittiin ce'u yoo bishaan qabatu. Bubbee qabata gara isiin bubbiftu hin beeku. Nama kenna ka waa dubbatu ka waa qajeelchuu danda'u. Professional nama perfect ta'ee dhugaa ummataaf quuqamuuf seenaa ummata kanaa beekuun sirriin jirtuu jedhan. Nama gubbaa kana baheetii suuraaf nama gaggaragalche itti muddi push jedhan. Ani bar masjida Arabatti galee hawaasa keessaa bahee osoo adda taa'ee irra feetii isin qabaleen asii wal fixuuf. Ani isin keessaa hin bahu ani isin irraa balleessitanii tolchatanii asuma oola. Takaatika keessa nabiyyiin tokko hawaasa isaa keessaa hin baane takka. An asuma oola na jibbitanii na jaalattanii isin keessaa bahee sadaqaan Araba keessa moo faranjii keessa oola. Ustaaza kiyya kaliifaa har'a waliin beeynu nama akkamii akka ta'e kaliifaa har'a waliin beeynu namni kun dhugatti nu wajji sa'aatii kana hunda dhaabatee maal jedhee yoo dubbateerra Oromummaan fooliin Oromummaa fooliin Islaamummaa nutti dhaga'amu jirtu isintu itti nu dabalame rabbiin nama haqa dubbatuuf haqaan jira.